Gurbaan kun akkamiin laalta? Mee isarraa xiqqoo waan takkaa lama nuu ibsi. Ani kan hin beeka ture. Yeroo baay'ee follow llee godhee keessaanillee dubbisee na dubbatu ani natti dubbatu dide. San booda qaamaan argeeni si wal baruu barbaada jeen. Ayyee. Kaza achi booda wal barree anumaan yaamee dubbiseen. Ayyee. Achi booda kalaas amma ani biyya tokko baqa si baruu barbaada jeeni wal baree eegas amma haasa'u jira. Eegas waliif firoomtan jechuudha. Eh. Fayyaa firummaa isaa tana ta zalaalam gartee ta fuulduraa godhuu barbaadda moo akkami? Ta gizeeti moo ta fuulduraati? Yaadni kee mee maaltu si keessa jira? Ani hin beeku yaadne garuu. Yoo rabbi jeemee fuulduraati yoo firummaan teessittuun itti fufte si tola si fakkaati? Waan si keessa jiru. Hin jibbe. Fayyaa deen jibbitu akkana kun aboo dubartii gaariidha. Si qeeballee seenaa si qeeballee ishii. Anoo na qeebalaa kaa. Ati guyyaa biraa si qeebalaa nurraa us. Nuus an guyyaa biraan fadhu har'an fadha. Ati reefu bar meeriif ragaa seenaaf ragaa baatee miti seenaan tun nama naamusa qabu nama laaftuudha nuu taatee jirti hin jenne reefu ati. Haya biyya amma isinii taatee reeshi. Meeriin isin hin taane egaa. Meeri ati illee nu taate amma lakkii nuti yeroo irraan tanaatiif lootarii seenaadhaaf baafne kaa. Haya biyya deengedda tiyya gaa addunyaan faraqaadha rakkoon qabu. Kuma rakkoon jirtu. Kuma rakkoon. Maal jette seenaa? Dabbannu lamaan isin gaashee abshir. Akkas hin Ani hin fadhu ta'u. kophatti hin fadha. Kunis hin taatu, dubbiin hin taatu. Seenaan ni sobdi jecha kana lamaan barbaadda akkuma barbaaddi. Seenaa eega biyya Qaatar dhufte hangam takkaati? Turtee bubbultee? Waggaa 2 amma. Waggaa 2 jechuudha. Fayyaa ta'e. Kontiraataan dhufte? Fayyaa ta'e. Miidiyaan si qeebalee nama qeebaluun kanuma. Wilii miidiyaa irraan fagaatini asillee kottu taphadhu hawaasni follow llee si haa tolchu. Bakka hawaasni kun si jaalatee jira akkasi beekishi. Naayee galatoomaan illee isin jaaladha. Fayyaa na ta'e. Jara keenya follow godhaa. Hunda follow tolchaa. Follow isaanii deebisaa follow godhaa hunda. Atillee follow deebisiif. Atillee follow deebisiif. Meeri Ooye. Akkama jirta kurfoo? Jira wallahi alhamdulillah. Hojiin akkam? Bareedduudha wallahi. Akkasitti aadaaraa waayidha. Umaatii miti atis suutumaan laalee akka meerii kanatti si mirka waa si ilaalee bikka si godha. Arra meerii tanaan heerumsiisa. Ati faraqaa eeggadhu ishii anaan nama kan nu jira dhiyeenya kana. Eenyu kan nu jirta? Meerii kan nu jirta? Meerii kan neebar duruun meerii kan neebar. Isiin kuttee waan kutteessa? Ifi fuutee immoo namaa darbe dabbaal muyitirra jirta. Aboo baga kuttee. Warri moonitara ilaalistii isaanii gartee ilaali. Amma meeriitiin moonitara qaba si harkeen jira meerii taa'e. Eenyu buuseen? Meerii buuse qabu meeriin moonitara qaba. Warabban kaaban qaban. Meeriin moonitara qaba. Meerii beekaa buuse yee. Meeriin moonitara qabdi. Yaa meerii Wallaahi laazim hin qabu an harkaanii wayii jira laala jawaalaa quban qabu. Maatii miti. Ayyee mitiif waan buun dhabdu akka. Quuftee buute boo an ta'u dubroo irra dabbaal hin ta'u jettee dhiirti warri gaara mul'ata inni qaaliidha bar hin beekan malee oduu beekanii. Boo seenaan bara obboleettiidha maal taate obboleetti? Biyyoon teenya. Yaani kama manni qaanfata. Wallaa Teenya bijoon walla. fi buute an harkaan utu. Yaa guddisuun barbaadan teenya hin tuqina bakka agartanii kabaja okkee. Taate taate. Yaa Meerii maali? Maali maali? Maali gaafni? waay maal achi keessa kaa'atte dhugaa rabbi irra? Har'a wallaahi hin guddifadhe narra ilaalina. Bishaanee biran dhaqa jeetiin tottolfadhee qaannamni na dhorke qaaleetii tiyyaa na dhorke rabbi ishee haa fudhu rabbi ishee haa masheessu jeetiin du'aa itti godhu jira. Meerii dubbiin tu nagayuma amma gaafni kun maali? Gaafni kan takkaas irra arrumaan arge gaafa kanaan. Maali Wallaahi akkana? sarrumaan arge. Ani sarrumaan arge wallaahi. Maal jaadinsa maqaa isaa? Gaafa. Maal kaa'atte qoyte? Waa'ee. Maal kaa'atte ishee ati maal kaa'atte? Maal si fakkaata? Eh? Maal si fakkaata? Carqii martee ciqeesse ilaala. Huccuu tokko huccuu tokko. Wallaahi carqii miti bara balqaa carqii miti. Okay maal irra wanni sun? Na dhiise booda abbaan amma. Mee harkaan qabi akkasin ilaalla. Warra dhalaatiin himi jeenate hoqqabe. Deem. Meeriitiin Wal carkii qabi. isin baase qotu hin taane carkii isaan carkii achi guduunfatee achi keessa baase qotu. Baasu hin baasu hin baasu. Ufa kaas jechaa jiran ufa kaasii miti. Oye Meerii. Meerii kama nama shawwaddaa rabbi sodaadhuuti kama nama shawwaddaa. Meerii rabbi maajii waa meerii rabbi illee sodaattu. Kama nama shawwadda Meerii. Allah mataan na dhukkube. Oh Meerii. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Awaatis maali gaafa kana ilaaluu dhufte? Gaafa meerii kana gaafa miti bar carqiidha. Lakki gaafan jeneen guntuta dero maqaan balleessin. Nagumaa miti. Wallaahi galatoomi. Tapha ati gaafaa fi carqii fi guntuta addaan hin beektu ati. Caalaa mara bisi godhe wabli. This is normal. No. Ati mala kunoo Ibsaa deebisa maaltu darba ibsaan takkaan ficheese dabbaa. Namuma akka keetii kana shawwatu meerii nuu carqichi guurtee kam nama akka keetii kana shawwatu. Originaalii sanuu kafee kee hin qabne kun. Meerii nuu namuma akka keetii kana shawwatuudhaaf carqichi guurtee dhuftee kam. Hai. Akki boo. Ati kan laalteen beektu adda. Miskiina irratti. Obboleessoo carqii fi ati waan addaan carqii fi gaafa addaan hin beektu ati. Mee kun Adeero an carqii miti. Wal An carqii morma miti. wal morma wal morma. Maashaallah anuma bareeddan. Carqii miti. Abbaagaa dhugumatti carqii miti Meerii kun. deema achi deema achi kutees deebi carqii san baasii kottuuti. No, sanii miti deesi. No, hin deemin. Akkasuma dhaabbadhu. This is original. Fake miti. Qubaa si diruu deemti yoo. Namaa dawwale namaa dawwale. Meerii dhageeffadhu laal doolaaraa wajjin haasoo jirta Habiibti tasgabbaa'ee hoggaa doolaarri si dubbise laal gaara mul'ataa takka abbaa haqaatti fi woblii namni jedhamu kun doolaara afaan Oromoo haasoo jira. Nama sitti hin fakkaatin. Isiin daayimandiidha ree. Maraanaa. San isiniif beekan beeku kan isin ibsu malee isin ibsuu hin danda'u isin Isiin daayimandiidha. Ati doolaarra irraa haasofta. She is diamond. Yaa walaal Meerii Meerii dhageeffadhu dhagee kurfooti. Ati imma nama ayilii qabu otoo kanan si beeku. Gizee duraanuu carqii tana martee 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 gamaa gamanaan keessu nama akka gubbaa kanaa shawwatu deemte. Waa isin garsiisa. Wallaahi laazim rabbittiin si kakadha. Way jawaala kiyya qotee jira qoy. Hin kakatin inni hin beeku laalee hin beeku adda Meerii beeku miira inni. keessa seenin. Amma Miira keessa seenin dhiisi. Meerka meerkaan meerkaan. na dhiisa na No, dhiisa. no. Akka ati irraa baaftee agarsiiftuuf deema agarsiisin. Mee meeri qubaan No, no, diri no. qubaan qajeelutti diri mee qubaan diri diri mee qubaan qajeelutti. No. Jalaa jedhi. Carqii ta'uu sun hin beekta. Jalaa jette. Ayi. Maanoo teessisuu deemta miciyoo miidiyaa irratti. Kunoo laala. Na dhiisaa haa rabbi sodaadhaati yaa billaalee kuba kaasiin fikkaa'ee fi hin guddifadhe. Kunoo laala an duraan hin beekee milaal akkanatti hin beekee laala kunoo Kufa gowwicha kaasii gartee fakkaata Meerii. gowwaa Kuba kaasiin kaadhee. Kufa kaasii fakkaatu baru wooma kan dhaabbatu fakkaata kaaniif ijoollee tokkotti. Laali faamisha carqii martee marteeti kufa kaas keessaan akkasi keessee akka gaafaa gootee gabbaate. Abbaagaa. La la Abbaagaa abbaaqa abbaaqa na dhage siima. Jabaan isaa qaalii jabaasaniin bitadhe irra. Jawuma sunuu bar carqii keessaan keesse akka gaafaa Jabaa akka dhaabbatu. funyaan dheera tokko jira ni beektaa. Kunoo laala akkatti hin beekee carqii ta'uu gartee gowwicha akkanatti hin beekee garteera. Yaa rabbi sodaadhe yaa. Baga shawwadde boo wabli baga shawwadde. Shawwadee miigaa. Baga shawwadee. Baga. Baga shawwadde. Baga. Akkana kunoo laala akkatti si beekan. Kana irra naa qabi gaati. Irratti si qaba kunoo akkatti. Bakka galatoomiyaati. Waanuma bara fayyaa deelaan meerii teenya waanuma jiru waan duraan qabdu duraanuu waan gaarii waan qabduu fi carqii gubbaa keessee guddiste yoo hin jirre bara carquma sanuu carqiin banna ciiftiin dhaabbattu. Beekta wallaahi. Ee wallaahi. Durumaanuu waan qabduuf itti guddifte homaatii miti. Ayyee galatooma. Ifii dura kana duraa kana qofa keessa immoo duuba. Ifii dura faamisha. Ani amma akkaan itti beekutti waan duraan guddatee gararree ol deebisanii mi wanni kufa kaasi maqummaan isaatti akkam jechuudha isin maal haasoytan? Eega gaara mul'ataa baru wooma Meeri keessa dubbii na ifa godhi mee akkam jechuudha akka isin jechaa jirtanitti. Lakki lakki hin kufne ilaali hin kufne dabbaa eenyu gaara mul'ata hin kufne beekadhu dura. Gaara mul'ataati tuffii tiyya qabda dheengadda nan agarree. Hay lakki isii osoo wablif dhufee seenee orjinaala jee usnee taa'u jirru ifumaa dhuftee seentee oliin kaase ifumaaf jetti. Gaara Maaltu mul'ataa na dubbatte. Tuffii tiyya qabdaa. No sumaa tana keessa if naqe wablif nin dogoggore. Mary. Meeri gaafii lammaffaa dhageeffadhu. Dura kana qofa tolchite moo teessoo sanis waa kaartoonaa fi ispoonjii irra keesse akka Kun.